Addaan citeeraa jedhan jiraattonni. Walwaraansa humnoota waraanaa mootummaa fi humnoota seeraan ala meeshaalee waraanaa hidhataniiran kanneen maqaa Faannoodhaan of waaman gidduutti taasifamaa jiru hordofe miidiyaalee hawaasaarra uggurri kaa'amuu jiraattonni Sagaleen Ameerikaa dubbise dubbataniiru. Itti aanaan muummee ministeeraa fi ministirri ministeera haajaa alaa Itoophiyaa obbo Dammaqa Mokonnin toora miidiyaa hawaasaa Feesbuukii isaaniin akka ibsanitti haala rakkoo nageenyaa naannoo Amaaraa keessa jiru karaa nagaa fi mariin hiikamuu qabaa jedhaniiru. Pirezidaantiin bulchiinsa naannoo Amaaraa Yilqaal Kaffaalaw kaleessa waaree booda magaalaa Baahirdaaritti ibsa sabaa himaaleef kennaniin haalli nageenya naannicha keessaa rakkisaa dhufuun gara seer-maleessummaatti geessuu mala jechuun himaniiru jedha gabaasni Kennedy Abaatee Finfinneerraa erge. Sinodoosiin Ortodoksii Tigraay Kassaate Birhaane Salaamaa qoqqobbii Sinodoosiin Ortodoksii Itoophiyaa abbootan irratti kaa'e fudhatama hin qabu jedheera. Oduun kunis itti aanee isinii dhiyaata. Naannoo Tigraayitti Sinodoosiin haaraan Sinodoosii Ortodoksii Itoophiyaarraa addaan ba'uu labsate maqaa Kassaate Birhaan Salaamiitiin hundeeffamee fi dhiyeenya muudama Ephees Qoophosotaa haaraa gaggeesse Sinodoosii Ortodoksii Itoophiyaan kaleessa qoqqobbiin irra kaa'ame. Ibsa Sinodoosiin Ortodoksii Itoophiyaa kaleessa kenneen Sinodoosiin Ortodoksii Tigraay maqaa Kassaate Birhaan Salaamiin hundaa'e seera maleessaa fi seera mana amantichaallee kan hin eegne jedheera. Kanaanis walqabatee Phaaphaasota afurii fi Ephees Qoophoosota dhiyeenya Aksumitti muudamni kennameefii guutummaa guutuutti sadarkaa daaqonummaarraa qabe hanga Phaaphaasummaatti muudamni mana amantichaan qaban irraa mulqameera jedheera. Dhimma kanarratti kan gaafataman Sinoodosii Ortodoksii Tigraay kan maqaa Kasate Birhaan Salaam jedhu hundeessan keessaa tokko kan ta'an Abuna Pheexiroos, Phaaphaasii Sabakaa Indaasillaasee kan ta'an Sinoodosiin Ortodoksii Itoophiyaa murtoo nurratti dabarsuuf mirga homaatuu hin qabu. Sababiin isaas nuyi isaan irraa gargar ba'uu keenya ifatti erga labsannee turreerra. Kana malees kaayyoon isaanii amantoota Ortodoksii Tigraay ta'an gaggeessaa amantii malee hambisuuf kan karoorfatedha jechuun Sagalee Ameerikaatti himaniiru jedha gabaasni Mulgeetaa Atsbahaa Maqaleerraa erge. Bulchiinsa naannoo sabaa fi sablammoota uummata kibba Itoophiyaa godina Guraagee aanaa Baha Masqaan keessatti walitti bu'iinsa uumame yoo xiqqaate lubbuu namoottan torbaa galaafateen kan ka'e haalli nageenyaa boora'ee ture tasgabbaa'uu isaa jiraattonni Sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Komishiiniin Komishineriin Komishinii Poolisii naannichaa Alamaayyoo Maammoo akka Sagalee Ameerikaatti himanitti humnoottan nageenyaa naannichaatii fi kan feederaalaa namoottan yakka raawwatan walitti bu'iinsa sana keessatti yakka raawwatan seeratti dhiyeessuudhaaf hojjechaa jiru jedhani. Paartiin mormitootaa Tokkummaadhaa fi Haqa Guraagee jedhamu Adoolessa 19 kaasee walitti bu'iinsa uumameen namoottan 18 akka du'an ibsuu isaanii Yoonaataan Zabidiyoos Hawaasaarraa gabaasee jira. Yemmuu gara oduu biraatti darbinu pirezidaantiin duraanii Yuunaayitid Isteetsi guyyaa har'aa Kamisa har'aa himannaa irratti dhiyaateen mana murtiitti dhiyaachuudhaaf deemaa jiru. Oduun kunis tan isin dhiyaata. Pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp filannoo bara 2020 irratti moo'aman sana garagalchuudhaaf yaalii taasisaniin himannaan irratti dhiyaatee Kamisa har'aa Waashingtanitti mana murtiitti dhiyaatu. Kamisa kana yeroo isaan mana murtiitti dhiyaataniif jedhame naannoon mana murtii sanaa humnoota nageenyaan eegamaa jira. Tiraamp har'a yommuu mana murtiitti dhiyaatan ashaaraa quba harkaa kennuu dabalatee yakka akka hin hojjenne himachuuf ni seenu jedhamee eegama. Manni murtii olaanaan torban kana keessa Doonaald Tiraampiin yakkoota ciccimoo afuriin himannaa irratti baneera. Isaan keessaas Ameerikaa gowwoomsuu, bu'aa filannoo sirrii hin taaneen himannaa dhiyeessuu isaanii adeemsa filannoo gufachiisuu fi itti aanaan isaanii Maayik Peens Doonaald Tiraamp akka mo'ataniiranitti akka dubbatan taasisuufaa warra jedhanidha. Gaafa Amajji 6 bara 2021 deeggartoonni Doonaald Tiraamp yeroo miseensonni Kongiransii bu'aa filannoo mirkaneessuuf deemanitti humnaan Kaappitoolitti nam'uun weerara gaggeessuu fi kana waliin walqabatee Doonaald Tiraamp badii dalaguu isaanii haalanii ture. Filannoo pirezidaantummaa bara 2024tti taasifamuuf jiru irratti paartii warra Rippaablikaanotaa bakka bu'uun pirezidaantummaaf kan. 700 ta'an kan itti hirmaatan yaa'iin kuni. Yaa'ii kana irratti hoggantoonni Yuunaayitid Isteetsi gameeyyii ta'an argamanii dhimmoota imaammata alaa, diinagdee, jijjiirama qilleensaa, rakkoo wabii nyaataatii fi kanneen biroo irratti haasaa dhageessisanii jiru. Xumura walga'ichaa irratti argamuudhaanis kan haasaa dhageessisan ministeerri dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinken turani. Guyyaa sagantaan kun jalqabame jalqabee kan hordofaa turte Tuujubee Horaa gabaasa dabalataa qabdii waliin na caqasnu. Yaa'ii Michummaa Maandeellaa kan Yaalii jedhamuun beekamu irratti haasaa xumuraa ka dhageessisan ministriin dhimma alaa Yunaayitid Isteets Antonii Bliinken torbanneen 6 kooleejiiwwaniif yunivarsiitiiwwan 28 ka guutuu Yunaayitid Isteets keessa jiru keessa turtanitti dandeettii keessan daran cimsuuf carraa argattaniittu jechuudhaan hirmaattota yaa'ii kanaaf ibsaniiru. Akkasumas pirofeesaroota waliin barachaa turtan, naannoo isin keessummeesse keessatti tola ooltummaa hojjechaa turtan, angawoota filataman waliin wal arguus haa ta'u, barattoota biroo wajjin wal quunnamuu yookaan abbootii qabeenya daldalaa naannoo sanaa wajjin haasa'uu yoo ta'e muuxannoo argattaniittu jedhan. Gochaalee sana hunda keessatti hirmaannaa taasiftan sana mara Hojii keessan ka biyya ofii dabalatee yaada ciccimaa wal jijjiiruudhaan barumsa argattaniittu jedheen amanaa jedhan Bilinkan. Jireenya ofii keessanii, aadaa keessaniif waa'ee biyya keessanii yaada wal jijjiiruudhaan hiriyummaa haaraa uummattaniittu jedhaniiru. Bilinkaniin kan waltajjiitti simatan Ministirii dhimma alaatti ittaantuun ministirii dippiloomaasummaaf dhimmootii uummataa Elizaabeet Alan kan isaan jedhan irra deebi'uudhaan, innaa isin asii yaa'ii kana xumurtanii galtan isin waliin hariiroo qabaachuun, isinis walii walii keessaniin walitti dhufeenya qabaachuun barbaachisaadha jedhan. Tarii sagantaa kana keessaa wanti humna guddaa qabu walitti dhufeenya ijaarrachuuf carraan jiraachuu isaatii ka jedhan ministirichi Bilinkan, kanaafuu kun dhuguma imala keenya waliin taasifnu isa jalqabaa qofaa akka ta'e abdiin qaba jedhaniiru. Biyyoonni keenya Ameerikaaf michoonni keenya Afrikaa keessatti qormaata har'a nu mudachuu maluuf qabatamaan uummata keenyaaf bu'aa argamsiisuu ka dandeenyu yoo akka michuu wal qixaatti wal tumsineef tumsisuun itti fufee jedhan. That idea is really at the heart of our approach towards sub-Saharan Africa. The approach is focused on Kun dhugumatti giddugaleessa sagantaa ijoo nuti biyyoota Afrikaa uffee Saharaa gadiif qabnuuti. Malli kun Afrikaa waliin maal gochuu akka dandeenyu irratti kan fuuleffate malee Afrikaaf maal goona ka jedhu miti. Ardittiin sabdaneessummaa ajaa'ibsiisaaf dhiibbaa qabaachuu ishee calaqqisa. Akkasumas ga'ee guddaa dargaggoonni Afrikaa keessuma ardii keenya dhaloota gareedhaaf mijaa akka ta'u godhaniif beekannaa kenna. Lakkoofsi jiru martinuun keessan sirriitti beektu. Lammiiwwan biyya koollee akkasuma beekuun barbaachisaadha. Uummanni Afrikaa 60% ol umriin isaanii waggaa 25 gadi. Bara 2030tti waggoota gabaabaa muraasa keessatti namoota ardii keenya irra jiran shan keessaa lama dargaggootaaf lammiiwwan Afrikaa ta'uuf jiru jedhan. Looking around this room today, I can tell, I know, that because of that fact, and because of all of you, that future, Kanaaf har'a kutaa kana keessa naan ilaalu waa dubbachuu nan danda'a. Dhugaan jiru sababaa hunduma keessanii egereen keenya baay'ee ifaa ni ta'a. Dargaggoota Afrikaa hoogganoota akka keessanii waliin arras waggoota dhufus waliin hojjechuudhaaf cicha qabna. Kanaaf waliin taanee addunyaa hanga tokko tasgabbii qabu, haga tokko cimaa ta'ee fi haga tokko kan ammaarra mara keenyaaf badhaadhaa ta'e ijaaruudhaaf carraa arganna. Yeroo tokko tokko jijjiiramni suuta waan jedhee garaagarummaa akka waan hin finneetti namatti dhagahamus, tarkaanfiiwwan gurguddoon fudhatamuuf yaadamu garuu gara galma ofiitti nama geessaa jedhan. Kanaaf duruu fooyya'ina argamsiifnee jirra ka jedhan ministirichi dhimma alaa, waa uumuu danda'uun keessan, abdii qabaachuun, yaada bal'aaf humni isin qabdan walitti dhufeenya Yuunaayitid Isteetsiif Afrikaa gidduu qofaa fuula duratti tarkaanfachiisa otoo hin ta'in biyyoota keessan irratti jijjiirama fiduuf deema, addunyaa guutuu irratti illee jijjiirama fiduuf deema jedhaniiru. Bara 2021 yaa'ii dargaggoota hoogganoota Afrikaa abdachiisoo ta'an irratti hirmaatte keessaa lammiin Naayijeeriyaa Reechel Ingbediyoon gama viidiyoon hirmaattota walga'ichaaf dhaamsa dabarsiteetti. As I reflect on my participation in the fellowship and the lesson I gained during my experience, my best advice for you will be Hirmaannaa to koo trust michummaa kana keessatti qabuu fi barumsaan muuxannoo koo keessatti argadhe yeroon yaadu, gorsi koo inni gaariin isiniif amanamummaa qabaachuu, damee hojii ofii keessatti ogeessa ta'uuf cimaa ta'uudha. Akka nama sagantaa michummaa kana xumureetti fudhatama qabaachuu keessan gabbifachuuf, geggeessaa ta'uu ka dandeessan dandeettiidhaan ofii keessan hidhachiisuuf, walitti dhufeenya kanarraa bu'aa argamutti gargaaramuudha. Akka kanaan mala haaraa hawaasa ofiif dhiyeessuu, akkasumas addunyaa arguuf fedha qabdaniif rakkoo jiru adda baasanii furmaata isaa dursanii tilmaamuun akkasitti danda'amaa jette. Sagantaan michummaa Maandeellaa yaalii jedhamuun beekamu kan bara 2023 kun hooggantoota damee siivikii, daldalaaf hoogganoota hawaasaa kan Afrikaa walitti fidee walitti dhufeenya kooleejiiwwaniif yuunivarsiitiiwwan Yuunaayitid Isteets keessaa waliin akka qabaatan godhee jira. Qopheessite qabdi, waliin na caqasu. Baatii reefuu seene Hagayya 1 kaasee hanga Hagayya 7tti torban aannan harmaa daa'imman hoosisuu jedhamuudhaan kan addunyaa irratti yaadatamu yoo ta'u, Kibxata darbe Jaarmayaan fayyaa addunyaa fi kanneen mirga daa'immaniif qabsaa'an aannan harma haadhaa jireenya daa'immanii jalqabsiisuu fi lubbuu isaanii baraaruu keessatti bu'a qabeessa dorgomaa hin qabne ta'uu ibsanii jiran. Dhaabbanni fayyaa addunyaa yookaan WHO fi dhaabni daa'immanii UNICEF akka jedhanitti, harma hoosisuun waggaa waggaan lubbuu daa'imman umriin isaanii waggaa 5 gad ta'e 820,000 ol du'arraa baraaruu danda'eera. Dhaabbatoonni waa'ee fayyaa kan Tokkummaa Mootummootaa waa'ee faayidaa aannanni harmaa qabu ilaalchisee dhaamsa dabarsaniin, waggoota kurnan darban keessatti harma qofa hoosisuun 10% haala ajaa'ibsiisaa ta'een dabalee akka addunyaa irratti kanneen daa'imman isaanii aannan harmaa hoosisan harka 48 akka ga'u gochuu danda'eera jechuudhaan hubachiisan. Haa ta'u malee, saffisi ittiin deemaa jiru kun waggaa 7 booda, jechuun bara 2030tti harma hoosisuun haadholii harka 70 akka ga'u gochuuf karoora ba'e irratti hanqina waan qabuuf Haadholii harma hoosisaniif deeggarsa maatii, hawaasaa fi kan bakka hojii guddaan akka ta'uuf gaafataa jiru. Harma hoosisuun akkuma qilleensa qulqulluun hafuura baafachuu fi nyaata madaalamaa nyaachuutti barbaachisaadha jedhan jaarmayaa fayyaa addunyaa keessatti gorsituu waa'ee nyaata daa'imman haaraa dhalatanii fi daa'imman xixiqqoo ka ta'an Niinaa Chaad. Akkaataa daa'imman jireenya isaanii keessatti nyaata nyaachuutti jalqaban umrii isaanii guutuu fayyaa isaanii eeguuf barbaachisaa ta'uu Raadiyoo Sagalee Ameerikaatti himan. Harma hoosisuun barbaachisaa kan ta'eef daa'imman dhukkuboota daariqaa fi daddabroo kanneen akka garaa kaasaa yookaan baasaa fi qorra sombaa yookaan nimooniyaa lubbuu isaanii balaaf saaxiluu danda'an irraa waan eeguufi jedhan. Kana malees haadholiin dhukkuboota daddabroo hin taane irraa isaan eega. Akka fakkeenyaattis kaansarii harmaa fi kaansarii gadameessaa yookaan ovarian cancer jedhamuun qabamuuf carraa haadholiin qaban xiqqeessaa jedhaniiru. Faayidaa olaanaa kana argachuuf, jedha dhaabni fayyaa addunyaa, haadholiin ji'oota 6n isaan jalqabaa daa'imman isaanii harma qofa hoosisuu qaban. Sana booda nyaata madaalamaa alanfatamu akka itti dabalanii fi haadholiin hanga daa'imni waggaa 2f sanaa ol ta'utti harma hoosisuu akka itti fufan gorsa. Nyaata madaalamaa hin taane kennuun waggaatti daa'imman miliyoona 2.7 yookaan 45%